Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kun qophii qoraasuma seeratti qopheessan leencoo asanii. Waliigalteen bittaa fi gurgurtaa konkolaataadhaa erga raawwatame booda namni bitate suni libreen yookaan maqaan gara kootitti naaf hin naannofne jechuudhaan nama konkolaataa gurgurate sana moo biirolee geejjibaa himachuu danda'a laata? Odeeffannoo seeraa argachuudhaaf fuula qoraasuma seeraa kana hordofuudhaan jajjabeessuun irra fatina. Egaa manni murtii waliigalaa federaalaa dhaddachi jibbaataa lakkoofsa galmee 56 sagal ta'e irratti murtii isaa kenneera. Qaamni konkolaataa gurgurate sanii dirqamni isaa irraa eegamu sanadoota guutuu dhimma konkolaataa sanaatiin wal qabatan waliigaltee gurgurtaadhaa idaa fi dhoorkii kamiyyuu irraa bilisa ta'uu isaa wal qabsiisee iyyannoo barreessuudhaan qaama yookaan ammoo biirolee eejensii geejjibaatitti iyyannoo kana qaama yookaan ammoo maqaa bitatatti akka naannahu iyyannoo galchuudhaan ala aangoo libree maqaa bitatatti naannessuu akka hin qabnee fi hanga kana godhee jirutti ammoo himatamuun akka irra hin jiraanne murtii dirqiisaa kennee jira. Egaa kanarraa kan hubannu maali? Sanada waliigalaa guutuusaa qaama bitatu sanaaf dabarsuu danda'uu qaba jechuudha. Kanas iyyannoodhaan wal qabsiisee waliigaltee gurgurtaa bittaa fi gurgurtaa konkolaataa sanaan wal qabsiisee nama bitatu saniif iyyannoo kana abbaa taayitaa yookaan ammoo eejensii geejjibaa fi qaama biroos yookaan ilaallata isaaniif dabarsuudhaan ala maqaa naaf hin naannessine jedhamee himatamuun akka irra hin jiraanne murtii kana irraa hubachuun ni danda'ama. Kun qophii qoraasuma seeraati. Qopheessan leencoo asanii dhimmoota seeraa kana wal fakkaatu akka isiniif yeroota keessan gahu argachuudhaaf fuula kana hordoftanii jajjabeessuu hin irraanfatinaa isiniin jennaa nagayatti.